Bultiin halaal badhaasaa faaya jiruun iftuuni, dammaramuudha daandiin deemtee milkit dhuftuuni, yaala yaaddoo hundaa kan qalbii iffayyiftuuni. Mabruuk jennaan misirroo arra walit dhuftuuni, wajjin meeyraa dagaagaa Khadiirii fi Biiftuuni. Bultiin halaal badhaasaa faaya jiruun iftuuni, dammaramuudha daandiin deemtee milkit dhuftuuni, yaala yaaddoo hundaa kan qalbii iffayyiftuuni. Mabruuk jennaan misirroo arra walit dhuftuuni, wajjin meeyraa dagaagaa Khadiirii fi Biiftuuni. Bismillaahi dha furtuun eegalli ergaa maraa, Rabbii jabaa dandeyaa Ra'uuf Latiif Qaadira. Si yaammadhee arrallee akkuma gaafa dura, tumsa keetiin abdadhaa siin naaf qaceelcha arra, naaf bareechii ergaa too galmaan deemuuf masmara, naaf bareechii ergaa too galmaan deemuuf masmara, siin geetiin geeyfadhaa ergaa too akka dura, dabaala diinna yaamnaan obboleeyyan fagoorra, dabaala diinna yaamnaan obboleeyyan fagoorra. Anis dhufee ganamee kaafadhe koo baabura, mabruuk je'ee du'aa'iin dabaaluudhaaf mushurra, mabruuk je'ee du'aa'iidhaan dabaaluuf mushurra, jireenya gammachuudha jiraadhaa wajji tura, mabruuk je'ee du'aa'iin dabaaluudhaaf mushurra, jireenya gammachuudha jiraadhaa wajji tura. Guyyaan guyyaa cidhaati namuu ta'aa tolfadha, gammachuu obboleeyyanii nu yaamanii fagoodha, warra waliif dheebotee kalee waliin galuudhaaf, gulantaa bultii ijaaruuf kalee turan hawwaadha, yoomii abjuun dhugoomaa hawwiin taatee dhugaadha, yoomii abjuun dhugoomaa hawwiin taatee dhugaadha jechuudhaan qaaxiraawan jaalalaan miidhamaadha. Khadiiraan Meetiif Biiftuun Ibraahim yaaddawaadha. Khadiiraan Meetiif Biiftuun Ibraahim yaaddawaadha. Turtanii Rabbiin feenaan arra kunoo guyyaadha. Wal isin arkachiise siniif guutee niyyaadha. Wal isin arkachiise siniif guutee niyyaadha. Guyyaa keessantu arra baga geessan fayyaadhaan. Wal isin arkachiise siniif guutee niyyaadha. Guyyaa keessantu arraa baga geessan fayyaadhaan. Bultiin halaal badhaasaa faaya jiruun iftuuni, dammaramuudha daandiin deemtee milkit dhuftuuni, yaala yaaddoo hundaa kan qalbii iffayyiftuuni. Mabruuk jennaan misirroo arra walit dhuftuuni, wajjin meeyraa dagaagaa Khadiirii fi Biiftuuni. Bultii halaal urgooytuu yoomuun qabne dorgomaa, namni dhufeetti seenuu hubadhaa aaqiluma, gowwaan taa'ee sodaataa biran bahuu gonguma, fuudhuu osoo jaalatu bultii jaaruu kanama, keessaa bahee jiraatu jireenya konfolummaa, keessaa bahee jiraatu jireenya konfolummaa, sababaa fuudha dhiiseef yoo gaafatte siif hima, harka duwwaa tahuu fi beekumsa harkatuma, gariin anjoolle ja'a akkuma waan daa'ima, garuu irraan fagaatu kajeellaan zalaalama. Baga keessaa nuuf baatan mushurraan teenya lamaan, baga keessaa nuuf baatan mushurraan teenya lamaan, yaadaaf karoora keessan baga gayattan galmaan, baga keessaa nuuf baatan mushurraan teenya lamaan, yaadaaf karoora keessan baga gayattan galmaan. Hayaata keessan diiniin tolchaa kaayaa madaalaa, bultii diin heerri guutuu seennaan daandii rasuulaa, wal hubannaan jiraattee ganamaa fi galgala, tabaddeessuuta tolchaa dhiiftanii alaan alaa, karoora wal garsiisaa hanquu kan deemne jala, karoora wal garsiisaa hanquu kan deemne jala, deemsa keessan tolfannaan isin hin gartu balaan, gammachuunis dachaadha walittiin guurtan fuula, gammachuunis dachaadha walittiin guurtan fuula, dadaawwaa hunda guutaa rakkoo sin gartan beela, qulfiin jabduun tanumaa jabeeffadhaa na jala, qulfiin jabduun tanumaa jabeeffadhaa na jala, caalchisaa tan duraanii cimsaa teessan jaalalaa, qulfiin jabduun tanumaa jabeeffadhaa na jala, caalchisaa tan duraanii cimsaa teessan jaalalaa. Bultiin halaal badhaasaa faaya jiruun iftuuni dammaramuudha daandiin deemtee milkit dhuftuuni yaala yaaddoo hundaa kan qalbii if fayyiftuuni mabruuk jennaan misirroo arra walit dhuftuuni wajjiin meyraa dagaagaa Khadiirii fi Biiftuuni. Khadiir aammee carroomtee haadha manaa laal giiftii nama akkaan hawwituuf waa hunda caalchifteeti. Qooda kan kee siif godhe Biiftuun haadha manaati. Ulaagaa tee siif guuttee qeebalte onneen teeti. Rabbii kan kee faarfadhu jabeessi gaa sirritti. Rabbii kan kee faarfadhu jabeessi gaa sirritti. Kabajii nuuf kunuunsi yeroo tantee kanniiti. Yaada isii fudhadhu dubartiin hangas feeti. Gorsii obsii foggoyyuu fuulan jijjiirinitti. Badii isii garsiisii dhiisiif hin kaasiniiti. Birxee isii barbaaduun heddu facaafte bulti. Birxee isii barbaaduun heddu facaafte bulti. Isin waliif toluudhaan hayaanni keessan tolti. Birxee walii barbaaduun heddu facaafte bulti. Isin waliif toluudhaan hayaanni keessan tolti. Atis tahiif gaa Biiftuu gaarii intalaa hubattu nama waa hunda beekee harka lamaan qabatu jechaaf gochaan garsiisi hanga isaas jaalattu abbaan manaa imaamaa hubadhu gaa silattu waan inni hin barbaanne qabda irraa fagaatu waan inni hin barbaanne qabda irraa fagaatu manarraa akka hin baane hanga hayyamsiifattu. Firaasharran teeysisin nama qalbiin jibbitu Kabajii fi ulfeeysi kan qalbiin saa jaalattu Gaddaa fi gammachuu saa akka irraa qooddattu Isa gammachiifannaan Rabbiin sirraa jaalatuun Gaddaa fi gammachuu saa akka irraa qooddattu Isa gammachiifannaan Rabbiin sirraa jaalatuun. Bultiin halaal badhaasaa faaya jiruun iftuuni dammaramuudha daandiin deemtee milkit dhuftuuni yaala yaaddoo hundaa kan qalbii if fayyiftuuni mabruuk jennaan misirroo arra walit dhuftuuni wajjiin meyraa dagaagaa Khadiirii fi Biiftuuni. Horaa wajjiin nuuf bulaa hamtuu takkan arkinaa eega tolee fayaadha waliis nurraan dhabinaa. Wal hubachuuf jaalalaas guy tokkon dheebotina waa dhabdanii rakkatuus arra fuunee darbina alaaf manaas guuttadhaa harka namaan eegina alaaf manaas guuttadhaa harka namaan eegina ilmaan qindiin arkadhaa jennee isin eebbifna bultii gaarii tan dadaa tan boru taatu seenaa. Hayyuu faalimman horaa jechuu siniif kadhanna Aaminii nuuf jabeeysaa jechuu sinit dhaammanna Hayyuu faalimman horaa jechuu siniif kadhanna Aaminii nuuf jabeeysaa jechuu sinit dhaammanna. Namni ergaan akkannee fide hadiyyaa saanii wal arkannaan gammadee Khadiirii fi Biiftuuni. Ummu Baraa'ii kannee dhaamsaas na dhaammatuuni baga waliin nuuf galtan muraada guuttatuuni jettee hedduun gammadee guyyaa keessan kanaani jettee hedduun gammadee guyyaa keessan kanaani ammaas itti dabaltee dhaammatte dhaamsa kaani jabeeffadhaa caayaa diin teessoo nuurul iimaanii jabeeffadhaa caayaa diin teessoo nuurul iimaanii. Baabaa keeysan dhagayaa bar abbaadha ustaazni Ustaaz Khadiir Muhammad dhaamsaaf darsii isaani Gaafa sundi bareeddee kallattii arkatuuni Jette ummu baraa'ii kan isiitii dhaamsini Qeebaladhaa misirroon isin geeyse ergaani Jette ummu baraa'ii kan isiitii dhaamsini Qeebaladhaa misirroon isin geeyse ergaani. Bultiin halaal badhaasaa faaya jiruun iftuuni dammaramuudha daandiin deemtee milkit dhuftuuni yaala yaaddoo hundaa kan qalbii if fayyiftuuni mabruuk jennaan misirroo arra walit dhuftuuni wajjiin meyraa dagaagaa Khadiirii fi Biiftuuni. Bultiin halaal badhaasaa faaya jiruun iftuuni dammaramuudha daandiin deemtee milkit dhuftuuni yaala yaaddoo hundaa kan qalbii if fayyiftuuni mabruuk jennaan misirroo arra walit dhuftuuni wajjiin meyraa dagaagaa Khadiirii fi Biiftuuni.